wajjin deemtee nama miidha. Fayyaan qabdooti. Nama kee gargaaruun qabdooti garagaltee. Moo jarri maal dhiiga namaatii fi maallaqa namaa baran isaa maal mujrima. namaaf yaaduun isaanii eesseera. Rabbiillee sodaattanii yoo as garagaltee gara kee deebite nagee baate. Hassan si wajjin rakkabsoo namti. Duraanuu Hassan barbaadu jirra miti. Nuutu yoo Hassan akkasii miti nama biraallee ganaa akka inni miine ni goona nuti. As deebi. Yoo nagee barbaade. Maaliif hangi yoom nama afaan Oromoo dubbatu miidhagse. Fakkeenyaaf inni dhalaa asii biyyarraa dhufanii dhalaa sirriitti maa fuutan jaami namni waliif firoomu hidda hidha nama nagee hatta. Biyyaan nama adda fageessaa isaa waliin namni dhaboo kun. Firummaa hidha. Mujrima. Biitii keessa jirtu biyya namaati. Booda yoo nama biyyaa sanii walitti mucaa nama galtuuf yoo taate dubbii sii galu qabdi mucaa kana deebi garagali. Asii galtu mucaa kana jalaa dhaabu karaa keenya as deebi. Bikka inni jiru barsiisimti. Si galeemma maaliif biyyi keessa jirtu biyya namaati. Biyya teessanii miti. Biyya teenya jaanii galtu warri biyya. Somaalitti hin qotinaa amma Somaalitti jala deemtu kun inni kan Oromoo waa'ee isin hin jaan. Hin agartaniiti. Bokkuu waa dhufan isin gargaaran bari hin faamu jarri. Hin faaman eessaa faaman. Ulfiin daamtee mukaffala uummata. Maali beektaa as garagalii nu wajjin har tokko ta'e gubbaa kan nama inni kana miidhu jalaa qabnee tokko taanee as deebifnaa deebiftaa. Riskii asanii hojii arga turre. Wayi numa jettee irra. Nama kee maallaqa jecha lubbuu dhumsiifta. Dirraa. Riskii narraa hidhuu haatan jeessa. Dirraa. Karaan akkana jechuun godhanii beektaame. Karaan naa gala bikka marra ol dachaalee wallaalaa amma geessi amma isattuu dhufnee isaa cafa jiraame. Akkas ilaalu. Humnaan amma dubara. Boo riskii sanii olii siif hin bana ni ayyamtaa. Maallaqa mee. Taasisanii olii ol siqan nuti ni beektaa. Maallaqaan miti nuti. Dhugaa feetaa mirga irra guddoo sammuu ta'e tana dhiqeetii qulqulleessi hanga yoomiin nama qiyya. Nama cafee maallaqa harkadhaa. Yaati. Si galeemma. Maallaqa yoo naa kan tanani. Maallaqa haasan naa kan usini olii yoo naa kan tan. Hayyee. Isin jalaan godha. Dirraa karaan akkanaa. Tamam. Karaa naaf dalagatti harma yaa jiru. Si galeemma. Okay. Maaliif ni beektaa wanni. Hidhi jamma hidhi. Hidhuma hidhi. As jechi akka hidhi laal niin dubbadha jiiti niin iyya jiiti laal ableen garas darbaal. Ammallee maallaqa sen raa hajaadhaa miti. Oo siinidhaa. Laal. Siinidhaa miti siinidhaa. Hidhi. Hayi. Akka ati. Hidhi. Ani beektaa ganda kana bikara asii ni beektaa maal? Maali ganda isaaniiti. Asin beeku bikara asii ni beektaa. Akka raafee nan beeku. Ola nuti as keessa jiraachaa akkan isin goona as keessa isin jiraachaa biyyi teenya jettan akkasiin. Mukaffaloota naman ta'in. Hidhi booja. Mucaa laal xuuxiin jaajiiti gizee bikka nukutaa dhufnees. Sii dhumatte nama ati inumaa yoo bikka nukutaatti fayyadu taate nuuf taateewu nama jeesan jennaan nuti. Ammas raga isin qabna akka baara geessan nama tumtan. Viidiyoo masan garsiina viidiyoo isin nama tumtan. As bikka as karaatti dubbatte. Taaqataa ol dachaasu. Taaqataa ol hin dachaasaa dhaabta booda lamaan. Hala. Kishoor fuudhee oowwaa. Numaa uumite osoo jamiine. Dhaggeeffadhu. Taaqennoo la dachoo kanaas. Dhaggeeffadhu. Waan siin jiru ati namni tokko isaanimmaan qabduuti. Isaanimmaa isaa argamu. Insanimmaan isaan bira jirtu jedha insanimmaa uummata kana biraan barbaachisa. Nama nagaati kanaa sanii hin jiru. Dhaggeeffadhu. Dhaabi ammaan booda nama kee miidhuu dhiisi. Gurbaan mujrima khayriin qabu namni nama miidhu. Barakaan qabu. Maallaqni tan ammaati. Nama miidhu kanatti bar maallaqa harkatti jira. Ati maallaqa jirtaa mire? Kana dhiisii nama kee miidhuu irratti. Dirraa. Duraan. Bedroom tokkoffaatiin jeemi. Zero geessina. Yoo inni hojii baata tamam. Gaafa san orka kaayina geebe inni makiinaa isaatiin argata. Yoo kan nuti makiinaa teessis bikkatti godha. Ani harki xiyyaa baree jira nama miidhu. Hoggaan icha keessa immoo mukayyafata akka kan jinneef. waan baabnaa mukaa fiifuu himaa hogguchi geessine. Uwwisan kasa badala rejestin irra. Kalaas. Bakkooree taasisan deebisa. Intala guubana. Hootu achi si bira dachaa olu amma zaalamaa dadhabne mana si geessine bikka guyyuu halkanii guyyaa si cafeen. Bikka halkanii iskaaneetu si cafeen. Ganamaa iskaaneetu si cafeen. Bikka nyaata gisee nyaannees oluma kaanee jimaa qamaa si cafeen achi si geeffanna. Gabaabdu. Bedroom zero gartee zero kurfaa gama mirgaarra jiru. Kalaas itti dhiisi bikka isa bar amma muradhee gargoonni jala dhiyeessee amma tamam bikkatti irra fagaattee laal afaan kaachaatti si fakkaatu taa'umchaa si cafaquutu afaan kaachaa. Jala kamaana fannifnee. Si jala taa'ee si jala kamaan si galee.
Kumaani dha yaa'u. Maaliif ni beektaa? Hedduu wanta kana gandamma jiru na agartaa? Kana kan isaan namatti miidhaa turan. As keessa dhalan jaanii diqaalonni ol ga'e. Dhiisa kana gurra nageen. Gurra nageen kalaas. Gurra nageen gurra nageen. Itti banii adii. Hai. Garaarra illaa fuuldee. Maal garaa hoo jedhu Garaa illaa fuuldee. uummata Nama kee miidhaa nama mallakaan xiqqadhaa. Aboo mujjima tokko faansi yaa'u kun. wannummaan waan ni kanatti oo hin gartu akka garaa baase osoo nama tumanii jarri jaraa boo Gaddii gaame irraa buusee itti gartiisa. Dalagatti jira dalagaa. Dalaga jitaame. dalagaadhaa ta'e bakka dalagaa nuti siidhaa safattu Amma isin na fuutanii magaalumtii kasana na itanii bara. beeka hamma beekatti Osoo isin fuutanii bara isin ajjeesnaan jettanii beekuma amma jiru tanaa oo beekti magaalumtii tana kan bara na itanii beekanii. Akkati. asa dhufee isaa baasu Ammaan gabbaa. Baabaa si baasa baabaa. baabaa Baabaa si baasaami. baabaa Baabaa sa yoo baa hin jenne koolatti. Nama isin hin beene. Nama isin hin beene kanum saaxiba kan ta'an ni beekame. Kanum isin sargaamaa. Ayyee ayyee. Dalagaa amma dura isin jira seete. Itti fuftii mi dalagaan san? Dalagaa. Itti fuftii. ganaadha Dalagaa. si dhuufisuu teenya si dhuufisuu waan isin oromoo guutan gade isin raabaa nuti adeero Dalagaa taa'us. Diigattee ni. buusi asan buusi buusa Nurdin, bus خلاص. بوس. اي جنادا اسيتي وان رتبر كويسه يلا بوس خلاص كلنا